Dhaggeeffadhu obboleessoo. Ragaa wayii qabdaa kan inni ittiin jaallate siin jedhe. Kunoo innillee jala kana jira. Innillee jala kana jira dhufee dubbate. Gurbaan ni baafate moo? Ee isaanillee haasa'ee isii fi kaan narra hin jiru. Akkamitti akkana jetta waan hundatu Eenyuun ni maqaan isaa? Eenyuun ni maqaan isaa? Nan galcha. Reedii misbaati jala kana jira. Ijoollee isaati. Eh? Arsiidha. Okay. Gurbicha ani ani ni kan qabu tettee rumte. Janajjananii waan hunda maatiin godhatan. Waan hunda godhatee sargii godhachuudhaaf waan jedhe bakka barreessee namni jaartii kooti ati ilma musliimaa obboleessa kooti wanni kun ustaaza harka Ishi. Reedi Sagaleen kee misbaa. sirrii miti ol jedhi sagaleen kee sirrii miti. Reedi ol jedhi taa'i kan obboleessa koo. Reedi misbaa jirtaa? Sagaleen kee sirrii miti. Reedi misbaa ni jirtaa jala. Sagaleen kun dhaga'amuma. Nagaama reedii misbaa ajjala jirtaa? Meemee torba barreeffadhu. Reedii misbaa yoo jala jiraatte torba barreeffadhu. Maalaa lamee nama namni reedii misbaa jedhamu ola gala obboleessa koo dhiifama naa godhiitii ni fuutaa yookiin fuutee tas ta'a Allahu aalam nuu himi. Adda baafanna. Haadha manaa namaa si jammar amma inni nikaa buuseera jedhutti abbaanis mirga hin qabu islaama yoo taate jechuudha. Abbaanis mirga hin qabu isiinis mirga hin qabdu. Isiin immoo irraan bu'amu. Isiin ajandaa keenya. Feetu jaartii kee taati feetu obboleettii kee taati aayaa gabaadha. Nu akka Dhuftee naannoottis darbee dhiyaattee adagaan nutti mubarak galee mana jira waan biyyatti ta'eef. isiin dhuftee dhiyaattee Oye lakki obboleessa nikaallee narraan qabu jennaan ijoollee warri Nootii qabadhu bee. Nu akka naannootti ajandaa adagaan nutti galeera waan ta'eef akka naannootti adagaan nutti galeera adagaa guddaa dur hin jirree fidde ijoolleen. Kanaaf akka naannootti ajandaadha. Tarragaa xaalachi akka gaariitti. Dhufteen dhiyaattu taanaan isiinis. Si galee akka naannootti nu salphifte dur hin jirree takkaa takkaa biyya jabbaa jifaar keessaa wanni akkasii as bahee argee hin beeku. Har'a dur hin jirree nutti baafte waan ta'eef Shamarran Abbaa Jifaar, shamarran keenya gara Jimmaa kana jechuudha. Maqaa nyaataa jirti gosiin kana. Kanaaf gadi baafnee irra deemama. Iyyamni kenname jechuudha. Dhuftee dhiyaatti isinis. Obboleettii keenya kottuu dhiyaadhu. Obboleessa keenya kan immoo fuudhaa jirtu. Obbolummaa walirraa qabna. Atis obboleessa keenya rabbi siif haa taasisu. Ati zambii hin qabdu ta'a. Haadha manaa namaa miti jettee si goomsite ta'a. Namni hadha tokko boochise bor sis hin boochisa. Tarii fageenya kee ilaalte akka ati gara jimmaa dhaqxee waa ittiin goone bartee sitti hirkatte ta'a kun. Nanaa sofi afaan keessa na nyaataa jiran tana raggate raggate na godhaa jira gati ta'eefi isinis walitti bu'uun qabdanu geesse isinis walitti bu'uun qabdanu dubbiin dubbii dubartiiti dubbiin dubartii immoo rakkoodha kottuuti meemee waan isin isin jette nu himtee ati zambii ana keessaa baatee yoo lakkii nan fudhatte mirga keeti intalli garuu islaama yoo taate obboleessa koo amma abbaan manaa kun hin gadhiisu nan jaaladha jennaan nikaan irraan bu'u nikaa irratti immoo nikaan hin jiru faamilii intalattiis immoo rabbi nan isin hin dhiisu dhugumatti abbaan dawwalee fi abbaadhaa dawwalee an abbaan nikaa hidhee birrii nyaate ka'e deebi'ee hojiidhaaf an ergadhe jedha taanaan yirraggataal abbaan kabaja qaba ee kabaja qaba garuu na raggata nama biraatti dabarsee hin kennu dhimma kana abbaan dhugumatti maqaa abbootii keenyaa maqaa abbaa jifaar maqaa abbootii biyya keessa jiranu kun eessaa kan dhufe hin beeku dhugumatti jennaan wallaahi hin dhiisu wallaahi hin dhiisu suuraa sana nan argadha hin dhiifamu. Irraa raggaxaan jammara jechuudha obboleetti yoo jala jiraatti. Abbichuma irraa eegala jechuudha. Nu abbaa kanaa hin qabnu boo. Hin qabnu nu abbaan nikaa hinaan nikaa hidheera. Akka naannoo jimmaatti. Nikaan hidhannaa hidhameera. Hello. I come, I come. Hello. I come. Haloo? Kanaafuu jennaan kuni an abbaan koo gaafa obboleettiin koo tokko heerumtu anatu bakka sana irra jira. Rabbi rahmata isaaf haa godhu. Waa'ee nikaa kana Suudaaniin ture an. Dawwale ani ijoolleedha waa'ee nikaa takka sararaan hin beeku an. Salaam alaikum abbaa jennaan wa alaikum salaam jedhe. Mucaan nan heeruma jettee jennaan maal naa eddaree naan jedhe. Rabbiin na arga qabrii jira abbaan gola. Maal naa eddaree naan jedhe nama shari'aati. Maas gaafadhu malee hin heerumsisaa jennaan si eeyyameeraa naan jedhe. Bakka gobuuyi nikaa hidhi naan jedhe. Ishi bare sheekonni jiru miti warri waa sitti himan jennaan een jedheen sitta himan quxbaana godhamu seera shari'aatiin nikaa hidhi naan jedhe. Birrii wanta sii dawwale ishi naa eeyyamteetta galatoomi birrii meeqan irraa fudhannaan hee naan jedhe. Birrii maalii naan jedhe. Waan qabuun Islaama taanaan hin sagada taanaan gaafadhu waan qabuun nikaa hidhennaan birrii Suudaanii 500 fuudhee meeqa qabda jedhe nikaa hidhee itti erge faazariitti. Akka naannoo Jimmaatti mucaan intaloo ajandaa of gooteetta wallaahi billaahi tillaahi suuraa abbaa keetii lafa galeessamii seeraan illee ta'u biyya keessa. Suuraa abbaa keetii fuusanna. Maqaa ummata Jimmaa nyaate abbaan kee yoo dhugumatti nikaa hidhee kee dhugaa taanaan nan qoradha waan kana garuu. Qaldiin abbaan jiru. An abbaan qabu. Nama abbaan qabne tu'aa abbaa beeka. Dhugumatti abbaan kee nikaa hidhee kee abbaan manaa kee deebisee dawwalee fi mucaan keessa kan na goote naan haa hojjetattu silumaa hojiidhaaf an ergadhe jedha taanaan Situu abbaa keessa raggachiise seeraanis waliin dhiibnu. Namicha ammaa immoo reedii miti. Natti hin dawwalinaa abbaan barbaadan bilookii isin godhee isin fixaara. Na miira keessa hin jira. Akka naannootti jechuudha. Qoshaashaan miila okkotee jechuudha. Kan isin eessaa yaate hin beekamne. Baar dubartii keenya qiraatiitti jirti yaa ibnal sharmuut. Dhageessee? Tush tush. Madrasaa markaza ishee tamaam markaza ishee intinaa keessa jirti malee sharmuuxitti gandi abaaree dhageessee tirragga caalleshi warabbal kaabaa. Qoshaasha. Hin qabnu waan akkanatti wasa kana bakka biraatti yoo hodhate achitti galte hin beeknu nu. Miira keessa hin jira. Akkas tasira gaxalaan. Wasakticha wasaktittiin gudii nu gooti jedhee ustaaz miira keessa hin galee wallaahi. Maaliif? Ana caalaa namni naannoo sana beeku hin jiru. Eenyu nu? Isa laalla. Waan akkanaa nutti nutti galee nutu ofirraa ragaxee shamarran keenya irraa saasaa kana buusaa jirra rakkoon qabu isa. Amma gurbaan reediyoo ofiin jettee jala deemtee sobdee immoo ol galte nurraa dhaabbadhu. Akkaawuntii haaraadhaan reedii jedhee baratee dhufe. Isa qo'iskiin galcha. Nam tokko fooloon godhinaa ishii isa ta'uu amma hin barutti. Mube Isa ta'uu amma hin barutti. Isarra isin maal nu godhe amma? Inni maal nu godhe? sheerii irratti godhee irra hin jiru inni garuu. Ah, Fooloon isaa haaraa miti miti? Inni haaraa miti. Qoy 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 qoy. No follow. Ready. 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 Ready misbaati ati. Eeyyeen. Dhugaa moo? Eh, Eenyuun nati? Reediidha reediin. Eh? Reedii miti. Laala. Qoy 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 callume. Ati eenyuun ni? Na shuk shuk. Okay. Footoo isaa kaasi ammaaf. Footoo saktiitti yoo qabaatte naa naa laxxafi. Laxxafi hin dhuftu taanaan na rakkata naa qopheessa taanaan rakkata waa tokko nam tokko keessa naan galu. Geesse? Kan isin kan isin nama wajjin haasa'aa moo kan wajjin hin jirru si laxxafa. Kan qobaa jirtu naa laxxafi isiin barbaada. Wasartittiin gudii kottu Afrika. Wasartittiin gudii gooteetti kottu. Kottu ajandaa kana. Ajandaa qalbii bilaan akka naannootti takkaa takkaa dur hin jirreen nutti gale. Dur hin jirreen jimma jedhamee ka'ee namni hin qara'in. Dhageessanii jimma jedhamee namni hin qara'in hin jiru. Sheemiidha. Hamzaa mootii qaba dhufaa. Maa inni Hamzaa? Hamzaa maa inni? Kitaaba jira akka nun baasne kan falmii irratti argamnee jira galma giddu gala aadaa jirra. Ajandaa kee fixiitii itti deebinaani. Ayyee ayyee. Kun eenyuun ni Khalid? Si wajjini? Kun adumaaf isiidha. Hundinuu moo? Kan kophaatti kaate hin qabdu. Qobaanuu Intala, fidi nin siin qaba, jedha nin qaba. bannaati kan abbaa Kan kophaatti qabde fidi ofii maal hojiitti Abbaan laxxafamtee barbaada. deemta seexanni si haa laxxafu sis. Kan kophaatti kaate fidi jenne bara. Fidi Okay, okay. inni himnu. Wallahi inni himnu. Amma Tokkoffaa zarii siif naan simnu wallahi jimmaan jimma keessa maqaa jimmaa jedhamee nyaatti. dhaggeeffadhaa uummanni Oromoo naannoo biraa. Jimma jedhamee namni salaataaf ol ka'e ati sagachiisi ati sagachiisi waliin jedhamu malee karaa tettaa waliin hin jedhamu. Namni abbootiin keenya namni tun qarahin abbootiin keenya namni tun qarahin du'e hin jiru. Wallaahi laazim sichillee kan du'u hin jiru. Hundi namaa isa quraana beeku hundi isaa yoo aliman taanes hundi isaa isa obboleessoo godina Jimmaa Qo'i Mubaarik. Jimmaan keessa inni miira koo keessa haasaa jiru kun eenyuun miira keetti muka cabu. Godina Jimmaa keessa dhaggeeffadhaa. Godina Jimmaa keessa abbootiin hundi isaa qaraadha. Tokko jedha. Naannoo keenya amma fakkeenyaaf akka guumaatti rabbiin rahmata isaaniif haa godhu Haji Abdulsamad warri beektan beektu ijoolleen gaattara. Yeroon biyya ati qaraateetta warri jettanu a'uudhu billaahi mina sheexaan rajiim. Block. Uta. Lamu dawwalta asirratti na argaa itti dawwalta. Deemi dullacha abbaa barbaadde ta'e. Mataadha jaldarra. Eshi warri ati qara'atu qaraanee jettanu deebii ana harka jira abshiraa kan koo. Sabiyyummaadhaan qiraatii galfama namni. Harargeetti ergama, Arsiitti ergama, biyyoota adda addaatti facaafama ijoolleen jimma. Aan mucaa obboleettii kootii akkamitti ergita deebi'uu malee jedheen iyyaa ture iyyuu. Mucaa sabiyyiitti ergame Harargeetti. Bakka qiraatiin jira jedhame hundatti dubbachuu danda'u Oromoon kutaa 11 jechuudha. Ijoolleen Jimmaa bakka qiraatiin jira jedhame itti facaafama ijoollummaadhumaan. Qiraatiidha jennaan qaldiin hin jiru. Hin qaraasifama jechuudha. Dhugaa kan ammoo ganda biraatu ragaa ba'a tokkodha. Yoo ijoolleen dhattee achitti dur yoom tokko tokko hin beeku. Qiraatiitti hundi isaa ergamee achitti kaddabama tokko. Lammaffaan immoo aalimaan bulama seera caalaa bara wayyaaneetu Bara wayyaaneetu ummanni keenya dabarsinee wal hin kenninu jedhee aalima irratti masgiidatti wal kassamaa ture. Nama wanjala akkamii wal irratti hojjete walirraa ajjeesetiyyi aalimaan daanyaa'ama. An abbaan koo dhimma guddaa aalima irratti